Namni akka namicha nama gammachiisuuf yaalutti miskiinaa hin jiru beeki. Nama dhagahuu qabdu filadhu. Keessaafuu nama sirra hin caalle fa'aa hedduu hin dhageeffatin. Maraataadha useetuma haasoos hin galmaan geesse duraanuu siif himeetiin ture bar maa dhageeffatta nama akkanaa. Harreen ani citaan cuquliisaan ja'a qeerransi ammoo waa sadiif jeen maaliif jennaan ofii keete. Namni akka namicha nama gammachiisuuf yaalutti miskiinaa hin jiru beeki. Waan namni siin jedhu dhageeffachaa yoo olte of qaqqabdeetuma jiraatta malee yoomiyyuu of ol hin qabduu beeki. Nama dhagahuu qabdu filadhu. Keessaafuu nama sirra hin caalle fa'aa hedduu hin dhageeffatin. Kaayyoote guddoo yoo itti himte maraataadha useetuma haasoos hin ja'a. Yoo galmaan geesse carra qabeessa siin ja'a. Yoo galmaan gahuu dadhabde ammoo an duraanuu siif himeetiin ture bar siin ja'a. Duboo habiibi kiyya maa dhageeffatta nama akkanaa. Yeroo maraa akka qeerransaan ta'in. Qeerransi citaan magariisa ja'a harreen immoo lakkii citaan cuquliisaa jetti. Falmiin isaanii tun jabaattee leenca bira dhaqan murtiif. Harreen ani citaan cuquliisaan ja'a qeerransi ammoo magariisa ja'a citaan cuquliisaa mii jettee ofii gaafattee ofii deebisteef. Obbo Leencoos iyyeen dhuga baanta citaan cuquliisa je'een. Isiif murteesse qeerransi ammoo guyyaa sadiif akka hin dubbanne itti murteesse. Harreen utaalaa kutte booda qeerransi leencaan akkana jeen hayi maali citaan magariisa ta'uu osoo beektuu murtii maaliif jijjiirta jeen. Obbo Leencoos ni deebiseef. Waa sadiif jeen maaliif jennaan tokkoffaa nama hin taane wajjiin wal falmuu keetii fi yeroo gubuu keetiif jeen. Lammaffaa ati waan ofiif hin nyaanneef wal mormuu keetiif jeen. Sadaffaa mormiin teessan lamaan gahuu diddee ana bira fiduu keetiif jeen. Boo habiibi kiyya maaliif dhageeffatta nama akkanaa? Nama akka harree kanan dhageeffatin. Deem yaada keetiin gama fuula duraatti ofirratti hojjedhu ofii keetii waa hunda itti yaadi gama fuula duratti deem. Itti yaadi gama fuula duratti deem.